Gurbaan tokko intala laallatu yoo barbaade akkamiin laallata? Hukmiin laallatu akkami? Laallatu waajiba moo sunna? Intala takka yoo laallatu waajiba moo sunna yoo jedhame, waajibaa miti, sunnaadha. Itti ajajama. Sunnaa jechaan baay'ee itti ajajan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yoo nama fuudhuu hedu laallattee jedhaniin, laallatuun baay'ee itti gorfama jecha. Namni odoo hin laallatin fuudhe haraama dalayde hin jennuun, laakiin ka caalu ka gorfamu laallatu. Gaafii itti aanu, achuma jala gaafii hedduu jira. Fedha isiitiin laallata moo fedha isaatiin laallataa jedha. Fedha isiitiin laallata moo fedha ufiitiin laallata moo isiitiin laallataan kunilleen sila itti himee si laalladha jedheenii gamaa gamanaan eeyyamsiisee laallata moo odoo isiin hin beekne laallataadha? Caalan odoo isiin hin beekne laallatuudha. Yoo namatti tole odoo isiin hin beekne laallatu. Maaliif jennaan, qanii si laalladha jedheen isilleen uf tottolchitet waa diddibattee yeroo ammaa kana faa rakkisaadha. Gurraatti illeen diimtuu taatee dhufuu dandeetti, adii taatee dhufuu dandeetti, uf jijjiirtee qaama ofii qalamiin akkasitti dhufuu dandeetti. Yoo danda'ame orjinaala odoo isiin uffata manaatiin jirtu, odoo isiin mana qulqulleessitu, odoo isiin mana keessa uffata noormaaliin jirtu, ka isiin hin dhiqatin, ka isiin hin dibatin dandahamnaan, odoo ansaarri hatanii ilaalan. Warra sahaabaan intala takka yoo dubbatu hidan hatanii ilaalan. Durillee akkasuma intala duraan karaa gabayaatti odoo isiin nama hin beekne magaalatti bakka adda addaatitti ilaalamaa turte. Yoo danda'ame odoo isiin nama hin beekne laallatta. Faayidaa baay'ee qaba akkana ta'uu. Laallattee fakkeenyaaf qanii anillee si laalladha, atillee na laalladhu jetteen walitti dhuftan, laallattee kaatee yoo dhiifte hamileen isiin dhayamti. Baay'ee jeeqamti. Ebalu laallatee dhiise jedhanii ittiin tolu. Innillee immoo yookaan maqaa kanaaf jecha kan fedhin faa dirqama. Isilleen hin rakkatti. Maatilleen akkamin laalee dhiisa intala teenna, rakkoo guddaa dhufa. Faayidaan baay'ee qaba odoo isiin nama hin beekne yoo laalan. Sii tahu itti deemta, sii tahuu didu hin dhiifta, isiin hin beektu, isiin hin jeeqamtu, maatiin isiin hin jeeqamtu, atillee namni sin jeequ akkamiin intala ebaluu laaltee dhiifta siin hin jedhan. Kanaaf haga danda'ameen intala fuudhuu hedan takka odoo isiin nama hin beekne laallatutu caala. Naam. Kophaa moo adda laallata? Kophaa moo adda laallata? Yoo bakki itti laallatan waamee, fakkeenyaaf bakka wayiitti waamee jedhame, maatii isii, nama isii ajnabii hin taane wajjin, fakkeenyaaf koottu sila. Yoo adda laaluu dadhabe, fakkeenyaaf nama guddaa tahee bakka addatti yoo laaluu dadhabe, maatii isii waamee wajji taa'ee, obboleessa isii, eessuma isii, fira isii, bakka ajnabiyyummaan hin jirretti akkasitti wajji laallatuu qaba. Yoommoo bakka magaalaa, mana barnootaa, karaa noormaalii namnummaan, fakkeenyaaf magaalatti yoo nama isan barbaachisu magaalaa keessa jira, isillee mana barnootatitti, magaalatti, karatti, maalitti, bakka silaa namni itti wal gahutti nama filatee waan laallatuuf hin qabu. Isillee noormaalii deemte, innillee noormaalii deeme, isillee tokko warra gabayaati irraa seeti, tokko warra barataati irraa seeti, bakka akkasiititti nama hin barbaachisu. Laakiin bakka addaa, mana addaatitti yoo laaluu barbaadan, namni mahrama isii ta'u ka akka obbeeraa, ka akka obboleessaa, ka akka eessumaa bira jiraatu barbaachisaadha. Eessa fa'aa laallataa jedha? Kun gaafii cima. Eessa fa'aa laallata? Gara bareedu waan qalbii namaa harkisuu aadatti bakka silaa laallatuun malu beekama. Fuuluma laallatanii, harka kanneen kanallee hin laalanii, bakka sitti tole, bakka waan zaahira kana mul'atu jechaadha. Naam. Bakka silaa qaamaan bira gahee ergu sana suuraa onlaayinaan yoo ergiteef? Bakka qaaman bira ga'u san suuraan bakka bu'uu danda'a kan isaan hun gaafatan, suuraan bakka bu'uu hin danda'u. Suuraan waa sadii irraa qullaan ta'u. Rakkoon guddaan namni wal xalaaqaa jiruufuu sababaa suuraa kanaatiif. Suuraa yoo argan suuraan kun nama akka sadii godha. Takki, suuraan akka gaarii nama bareecha. Akka gaariif suuraan faa yoo edit godhanii faa ergame, kalaas dubbiin addaan bu'aayyu. Ama suuraa edit godhamee yoo ergame, suuraan bareechifamee fuulli caccabellee ol jedhee. Kadabellee qajeelee areenni mannaa ta'ullee sisirraa'ee qarsiin bahee. Tokkoffaa, suuraa edit godhee ilaalchisuu, suuraa normalii akkuma kaafame yoo ta'e malee, tokkoffaa suuraan nama bareechisuu danda'a takka, lammaffaa nama fokkisuu danda'a lama, sadaffaa akka namaatitti illee mul'isuu danda'a sadi. Laakiin suuraan ammaa nama bareecha fokkisuu caalalleen edit godhamee ergamaa. Kanaaf jecha suuraan bakka bu'uu hin danda'u. Haa ta'u dhabarra hin jira. Haala fakkeenya inni biyya alaa jirutti intalli yoo as jiraatte itti hin booharfama, hin baqqa'a, laakiin suuraan bakka bu'uu hin danda'u qaaman laalurra. Naam. Namni haadha manaa isaa waliin bilbilaan osoo haasa'u waliin hin beekne jiidhi wayii irraa bahe maal gochuu qabaa jedha. Gaafin namni haadha manaa wajjin odoo dubbatu jiidha wayii ofirratti arge maal gochuu qaba? Haadha manaa wajjin dubbate, dubartii biraa wajjin dubbate, yookaan dubbatuu miti, qalbima keessa yaase, waa bishaan irraa argamanii, bishaanumaan argamu, haadha manaa taate yookaan qalbii keessa yaase yookaan ijaan waa arge yookaan karaa afoo isii konkolaataa keessatti taa'e, sababaan bishaan argamuun baay'ee jira. Yoo jiini argame maaltu isarra jiraata? Jiini kun lamatti qoodama. Tokko bishaan namni irraa uumamu san maniyyii ka jedhaniin, tokko madii, bishaan adii xocheedha. Bishaan maniyyiin beekamaa bishaan humnaan dhufu, ka utaalu, ka yoo nama ka hafuura qabu, ka yoo namarraa bahu nama dadhabsiisu, suni dhiqaansa wajjaba. Laakiin yoo qaama ofiit irratti bishaan jiidha qaama saalaa irratti itti beeksise, jiini xiqqoon qaama saalaa irratti itti beeksise, kuni madii jedhama. Madii jechaan wudu'a diigaa, istinjaa akka waan fincaa'eetitti ilaalama kun. Istinjaa bahuusa barbaachisa. Uffata qaama saalatti aanu san bishaan fuudhee itti facaasuu. Jiini kun uffata qaamatti aanu tuquu waan hin dhiifneef jecha kun madiidha. Jiini waan uffata qaamatti itti aanu san tuquu waan hin dhiifneef bishaan fuudhee itti faffacaasaa. Istinjaa baha jecha, akka waan nama fincaa'etti istinjaa bahaa. Wudu'atu caba. Qaama saalaa, uffata qaama saalatti aanu san bishaaniin itti hin miicu, bishaanuu itti faffacaasaa. Hukmiin isaa kanuma. Naam. Namni shahwaa itti baatu uumamaan ka wayita waan kana yaadu yookaan sagalee dhaga'u bishaan kun irraa bahu yeroo hedduu yoo irraa bahe uzriin isaa akkam ta'uu qaba? Maal gochuu qaba? Bishaan guddaa moo xiqqaan? Bishaan xiqqaan maziin kun. Waddaatuu qaba. Akkasuma wannummaan shari'aan yoo bishaan kun namarraa bahe istinjaa baha, uffata san immoo itti dhangalaasa waan ni jetteefu uzrii kanaaf. Amma nama irraa bahu jira. Odoo amma miicisiin jette, surree guyyaa gurata keessatti meeqa miica shari'aan? Waan wanni kun ulfaatuuf, waan nama garii akkanaan irratti baay'atuuf jecha uffata inni tuqe miicaan jenne. Odoo miicaa jettee, surree odoo si tuqee jedhe baaftee miicee aftata biroo si barbaade, guyyaan surreen shan, paantiin shan jahallee sin geettu nama garii jechuu. Kanaafuu kun hin ulfaatu. Wajjin istinjaa akkuma bishaan nama faca'eeti wajjin istinjaa bahan san uffata qaamatti aanu san itti faffacaasanii bahan. Ammallee sitti dhufe akkasuma goota, sadaffallee afuraffallee akkasuma goota. Naam, namni gariin uumamaan nama bishaan kun irraa baay'atu jira uumamumaan. Naam. Intala haboo xiyyaa fuudhuu danda'a? Ta adaadaa jechuudha. Intala adaadaa tiyyaa durbittii fuudhuu danda'a? Een, dandeetta. Naam. Waldaa wayii qabna. Waldichi kun immoo buusii qaba. Namni tokko nu keessaa maallaqa nurraa fudhatee torbaaniin qarshii 1000 isinii galchaa nuun jedhee jedha. Kun ija shari'aatiin akkamiin ilaalama? Gaafin kun waldaa wayii qabna. Waldaa kana namni tokko immoo nutti dhufee maqaa waldaa kanaatiin mallaqa nurraa fuudhee aniin daldalaanii ji'aan yookaan torbaanii birrii haganaa isinii galcha, 1000 isinii galcha, 2000 isinii galcha jedhee dhaabbata. Fakkeenya 500,000 irraa fuudha haa jennu, 200,000 irraa fuudha. Isaan uqubii qaban. Kalaas an birrii teessaniin hin dalagadhaa, uqubiin qanii geettu anatu isinii kafala. Uqubii 2000 qaba, 5000 qaba haa jennu. Taya kun dhalan ta'u. Kun haraam. Maal ta'uu qaba? Inni fuudhee waa dalagaami. Waan an tirfii argadhu kanarraa parsantii haganaa isinii kenna jechuu malee kun dhala. Kun baankii fuudhanii birrii baankii normalii san. 10,000 fuudhanii ji'aan dhala 1000 kafaluun homaa addaan hin jiru. Birriin baankiin jiraa baankiin dhalti normaaliin kan namni marti beeku. 10,000 yoo baankii namaa liqeessa ji'aan 1000 sabata dhala 1000 kafalaniif. Kunillee 10,000 fudhatee 1000 kafalaafii jira kana. Naggaachisa yookaan mudaarabaa yookaan mushaarakaa jechuun ka shari'aan eeyyamu namni mallaqa kana 200,000 fuudhemi waan akkanaatiin dalaga. Waan Rabbi nuu hire irraa 50% keessan 50 kiyya. 70% keessan 30 kiyya. 30 keessan 7 sun waliigaltee isaan xumuru. Mallaqa tokko fuudhanii ji'aan hagana naa galche jechuun hin ta'u seera hojii keessatti. Maal malee parsantii bu'aa argame san irraa parsantii walii galuu qaba. 30% yoo jedhan ji'a kana 5,000 ta'uu danda'a. Ji'a kaan immoo 30%, fakkeenya 30% yoo jedhan tirfii yoo 1,000 taate, 30% yoo jedhan tirfiin 30,000 taate xiqqixxeemi parsantiin. Kanaafuu karaa parsantiitiin kaayama malee dhaabbatan 100,000 narraa fuudhee ji'aan 1,000 naa galchiin kun dhala nama haraaman ta'u. Naam. Intala kiristaanaa takka islaamsisee yoo fuudhe maaltu narra jira? Intala amantaa biroo qabdu akka amantaa islaamaa seensee maaltu narra jira? Uma galata sirra jira. Abbaa gaafachuu hin danda'u. Nikaha kasi hidhu qaadii shari'aati. Intala takka intala amantaa islaamaa keessan turin amantaa biroo keessa yoo turte fuudhuu yoo barbaadde islaamummaa seente odoo abballeen haatilleen maatiin isillee sitti heerumuu kana jaalatanii baga sallamtellee baga ebalutti heerumtellee jedhanii nikaha si hiina jedhanii hidhuu hin danda'an. Qaadii shari'aa qofa hidhuu danda'a. Naam. Intalli takka osoo hin heerumin dura itti gaafatamummaa ishee abbaa obboleessaa fi namoota itti aanan ta'a. Erga heerumtee jaarsa wajjin waliiktee booda eenyutu itti gaafatama? Gaafiin intalli durbaa takka wayitii mana jirtu abbaatu itti gaafatama, obboleessaa itti gaafatama, maatii isiitu itti gaafatama. Guyyaa heerumterraa kaatee abbaa manaatu itti gaafatama. Laakiin abbaa manaatti wal dhabdee wal hiitee yoo deebite eenyu itti gaafatama? Warri duraan odoo isiin hin heerumin itti gaafatamu santu itti gaafatama har'allee. Naam. Abbaa kiyya ni dhukkubaa jinniitu ganama ganama salaataaf wayita bahan dha'ee kanaaf jinniin kun immoo namicha kana keessa guyyaa salaasaa yookaan immoo guyyaa Kamiisa. Guyyaa kamiisaa haga taa'aa bultanitti hin dhiifnu jetti irra deebiin dudubbattii jedha. Yeroo hunda maatii mana kana keessa jiran abaara. Jinnoota san maqaa dhayanii ebalutu akkana jedhii ijoollee tee abaarii naan jedhee akkana jedhii jetti. Waliigalatti namni kun hin soomu. Akka qalbii godhe akka wayii jechuudha. Kanaaf irraa soomuu dandeenya yookiin immoo akkamitti qadaadha baasuu dandeenya? Kun gaafiin gaafatame abbaa qabna abbaa keenya kana hin dhukkubsatee sababaa jinni fudhee jedhama. Inni kun immootu baay'ee maatii mana jiruun waliin galuu hin abaaraa. Gaafini gaafatamu. Jinniin yoo guyyaa halkan fudhataa guyyaa lammaffaa kamsaa teettan irraa deemaa. Tokkoffaa dawaan isaa Qur'aana. Dawaan amma aadallee hin jira, dawaan ammayyallee hin jira, dawaan maraa caalu Qur'aana. Qur'aan irra deddeebi'amee itti haa qara'amu iznii Rabbiiti Rabbi isa haa fayyisu hin fayya. Dhukkubsataa Islaamaa mara Rabbi haa fayyisu hin fayya iznii Rabbiitiin Qur'aan itti haa qara'amu. Ka lammaffaa soomaaf salaanni irra jira. Fakkeenya sooma waggaa 2 hin soomne yoo soomni irra hin jiraatin tole yoo soomni irra jiraate immoo sooma sani irraa soomna moo irraa nyaachifna. Naam. Yoo inni nama of hin beekne ta'e guutumaan guututti sammulleen tuqamee jedha gaafiin sammulleen of hin beekuu jedha. Yoo namni kun nama of hin beekne ta'e guutumaan guututti soomnillee itti wajjabu salaannillee itti wajjabu yoo sammuun isaa hin jiraatin. Waa namatti wajjabuun sammuu walii hidhata. Namni of beeku tokko wanni marti isarratti waajiba. Namni of hin beekne homaa irratti wajjaba. Namni kun yoo ka sammuun of hin beekne taate ka waan haasa'u waan jedhu nama waan beekne taate salaannillee itti wajjabu soomnillee itti wajjabu. Laakiin nama of beeku taanaan itti wajjaba. Gaafiin asitti yeroo garii of beekaa yeroo garii of hin beeku akkam goonaa jedha fakkeenyaaf. Yeroo of beekutu caalamoo yeroo of hin beekne caala akkan hin madaalamu. Yeroo of beeku caalamoo fakkeenyaaf torbaan keessaa guyyaa 5 yoo of beeku guyyaa 2 yoo of hin beekin hukmii of beekutu kennamaaf. Yoommoo guyyaa caaluuf hin beekin hukmiif hin beekne kennamaaf. Sooma Ramadaana kana immoo hin hassabamaaf. Ramadaana kana keessa namni gariin guyyaa tokko, guyyaa lama odoo hin beekin guyyaa sadaffaa of beeke. Guyyaa inni keessa of beeke santu qadaa irraa kafalama. Naam. Yoommoo dhukkubni kun dhukkuba irraa fayyuun hin danda'amne taate, irraa nyaachisan. Adada guyyaatti miskiina tokko irraa nyaachisan. Yoo dhukkuba irraa fayyuun danda'amu taate, isuma eegan, irralleen nyaachisan, irralleen sooman. Odoo jiran namarraa soomuun hin ta'u. Namni kan irraa sooma qanii inni du'e malee. Namni kun dhukkubni kun hin fayyaa yoo abdiin jiraate, ima eegan. Abdiin hamileen dhukkubni kun hin fayyisaa yoo jiraate, ima eegan, waggaa 2 3 illee haa ta'u. Yoo dhukkubni kun kalaas haga jiru wajjumaan turaan fayyisuu ispeeshaalistiin nama himee aadalleen barame, guyyaan nama tokko tokko nyaachisa. Waliigala nama dhukkubsatu ka jiru irraan soomamu. Waliigala nama dhukkubsatu ka jiru waliin dhukkubsata fayyuun danda'amu taanan hin eeggatan haga fayyuu. Dhukkubsata irraa fayyuun hin danda'amu taanan, guyyaan Ramadaan guyyaa 30 yoo jenne, nama 30 jiru takka nyaachisan jechaadha. Naam. Obboleettiin kiyya tokko waggaa 4 dura heerumtee, gaafa heerumtu sana immoo nama itti heerumtu hin beektuu jetti, haala amala isaa. Maatiitu isaa walii galanii itti heerumsiisan. Gaafa namicha bira dhaytu haalli namichaa gaarii miti, masgiida hin dhaqu. Achi booda deemtee biraa maatii galtee waggaa geesseerti amma. Amma itti deebi'uu qabdi moo akkam gochuu qabdi? Gaafin kun obboleettitu obboleettiif gaafata. Obboleettiin tiyya takka maatiin keenya waggaa 4 geenne nama isiin hin beeynetti, ka akhlaaqa isii hin beeyne, ka diin hin beeynetti heerumsiisanii, yoo achi galanii jedhan namtichi hin salaatu, suusii qaba, namaan hin dubbatu, amala badaa qaba, salaatallee hin eeyyamuufi, akkanatti wal dhabaa turanii, amma warratti deebitee gadhiisillee jennaan gadhiisuu didee, maal godhuu qabdi? Qaadii shari'aa dhayxee ofirraa hiikuu qabdi. Nikaa isaa. Nikaa isaa, naam. Haadha tiyya gaafa duraa osoo haadhaaf abbaan isaanii osoo hin argin abbeeronni nikaa godhan. Amma abbaan kiyyan du'ee jedha. Abbaa kiyyarra maaltu jira? Gaafin haadha tiyya wayitii haadha tiyya heerumtu abbaan kiyya dhoysamee ilmi abbeeraa haadha tiyyaa nikaaha godhee nunuu argatee, abbaan keenya hin deemee, amma anillee heeruma gahee, eenyuun nikaaha na hidha? Naam, kan nikaa isii hidhu obboleessa isii, abbeeraa isiiti. Nikeenni haadhaa kalaas, Rabbi haa araaramuuf, abbaan tare wanni dubbatan hin jiru. Naam. Ani nama muslimaatii jedha. Garuu immoo security night clubii yookaan mana bashannanaa halkanii kan jedhamu isa keessa dalagaa, dilii kamtu narra jira jedha. Hojii kamuu hojii Rabbiif Rasuula waliin nama buusu. Rabbi وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Hojii kamuu hojii amantaa Islaamatii waliin nama buusu, hojii diin waliin nama buusu dalaguun haraama. Hojiin argadhu maal taha? Yoo Rabbiif jecha achi من كان لله كان الله له، من ترك شيئا لله عوضه الله. Nam tokko Rabbiif jecha bakka takka yoo dhiise, obsuma yeroo gabaabaa isa gaafata malee Rabbi kasan caalu bakka buusaf. Kanaaf bakka akkasii, bakka amantaa kee tuqu, bakka tawxiida kee tuqu. Haqa hin qabdi. Naam, naashizaa jedhamti. Ka ajaja isaatirraa baate haati manaa takka yoo inni hin deemin jedhuun bakka feete deemtii, bakka feete ooltii, waan feete dalaydii, isaan hin bultu, homaa haydi isiin kufa. Nyaachisuun qabu, obaasuun qabu, yaaluun qabu, itti galuun qabu. Haqa ofiin kun dubartiin takka qanii ofiin bultee ajaja abbaa manaa hin fudhanne, qanii ofiin bulte, abbaa manaatirraa haqa tokko hin qabdu. Isiin ajaja diduun sun haqa isii balleesse. Mirgaaf dirqama waan jedhan. Isiin dirqama ofii odoo hin bahin mirga ofii argatuu hin dandeettu. Dirqama ofii, dirqamni isii abbaa manaatiin bulu. Qanii dirqama ofii hin bahin namni mirga ofii argatuu hin danda'u. Naam. Namni tokko yeroo baay'een dhukkubatti deddeebi'ee sooma tokko osoo hin soomin soomni lammaffaatti deebi'e. Osoo soomni kun hin dhufin baatiin 3 hafee du'e namichi kun. Namicha kanarra maaltu jira? Nam tokko hin dhukkubsataa, sooma tokko hin soomne. Sooma lammaffallee odoma sooma lammaffallee hanqatee baatin 3 yoo sooma lammaffaatiif dhufu du'e namticha kana soomni irra jira. Namni kuni sooma kana dhukkubsate. Odoo dhukkubbiin sooma keessa dhukkubbiin sooma dhoogge sun odoo hin fayyin yoo du'e humaa irra hin jira. Nam tokko amma sooma dura dhukkubsata. Fakkeenya amma sooma Rabbi nuun haa ga'u baatii 2 Rabbi nama soomu haqaan nu haa godhu inshaa Allah. Baatii lamaa gadi irraa bu'ee jira. Nam tokko amma odoo dhukkubsatee sooma kana hin soomne. Waggaa tana du'a. Nam tokko sooma tokkorraa dhukkubsatee yoo soomuu dadhabe, dhukkuba sanirraa odoo hin fayyii waggaa 2 haa ta'u, 3 haa ta'u, waggaa 5 haa ta'u, dhukkuba qanii dura soomni dhoogge san, sooma dhoogge san odoo hin fayyii yoo du'e, soomni isarra hin jiru, maatii isaatirrallee hin jiru. Laakiin nam tokko hin dhukkubsata. Haga silaa qadaa kafaluu dandahu fayye, baatii 4, baatii 5 fayyee, baatii 2, baatii 3 fayyeen qadaan kafalle eegasii azalli Rabbii itti dhufee dhibamee du'a. Nama akkanaa kana maatitu irraa sooma. Nama akkanaa kana maatitu irraa soomaa jecha. Naam. Nama akkanaa kan irraa soomuu qabu maatitu irraa sooma. Naam. Maatiin akkamitti sooma? Maatiin akka itti soomu addaan qoodatanii fakkeenya soomni Ramadaanaa guyyaa 29 30 yoo ta'e namni sadi yoo ta'e 10 10 addaan qoodatanii kun 20 kun 10 addaan qoodatanii soomuu danda'anii jecha maatiin. Naam. Mucattii takkatu islaamummaa kiristaanummaa irraa gara islaamummaa dhufte. Isiin waa'ee amantii irraa hin beektu. Mucaan tokko immoo Maatiin kee kiristaanaa waan ta'aniif ani nama sii wakkalee nikaya si godheera jedheen. Garuu nikaya hin goone. Osoma waliin jiratan adeemsa keessa adda bahanii kun akkamii? Mucattiin takka amantaa birootirraa islaama seenteet mucaan biroo immoo ati waan maatiin kee hidhuu hin dandeenye anas si hidha jedhee nama biraatti nikaa hidha ofuma. Ofumaa isaatii hidhatee waliin jiraate. Eenyu hidheef isa? Hin hidhanne si hidhadhe jedheeni sobee waliin jiraate. Kun hin kijiba ka rabbi si rabbi san dhiisu addaan bahanii jiran amma karaa toobaa malee homaa hin jiru laakiin inni isiin gaafatuu qabdi mana islaamaa namni seene waa gaafata waa barata islaamumatti eega seente amantaa kam keessa namni ofiin fuudhu hin jiru amantaa kam keessa amma isin amantaa duraan keessa jirtu keessa illee hubannaa goomti malee amantama kamuu namni an si fuudha jedhee namaan galatu hin jiru. Amantaan kamuu tartiiba ofii qaba, aadaa ofii qaba, ergaa ofii qaba. Amantama fedhe keessattuu namni akkanumaan intalaan si fuudhaa nikaa si hidhadha jedhee galatuun hin jiru. Maatii odoo hin dubbifne jecha. Kanaafuu isiin dogongora hin qabdi isillee gaafatuu qabdi inni immoo sobe suni maal hidhate haraamuuti dalaguudha hidhatan jedhamu katari Rabbi haa araaramuufi amma achi abbaa manaa gaarii ka diin irra isii jajjabeessu Rabbi haa hiruuf inshaallah.